الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، eega toohiida dubbannee ahamiyyummaa salaataa faa dubbannaa. Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam إذا دخل المرء في الإسلام بشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، wanni amantii islaamaa seenaniin Rabbi rabbuma, Muhammad ergaasaati jechu. Ilmi namaa hoggaanii fi shahaadati ee amantii seene, awwalli wanni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam barsiisuu salaata shanani jechu. Salaata shanan hoggu ja'an baranii sagaduu barbaachisa. Faatihaa baranii, attahiyyaata baranii sagaduudhaaf barbaachisa. Salaata wallaalaa Rabbiin hin qeebalu. Salaata wallaalaa inuma Rabbiin hin qeebalu. Salaata duuba akkitti barsiisu Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam jalaa kaasee ilaa gubba baasee qaraasisee barsiisa. Amma nuti nurraa namni takka akkitti wudu'atan kunoo kanaa mee ilaalaa jee nu wudu'ate hin jiru. Akkanuma wudu'anna. Amma istanjaan tuni yoo qulqullii taate malee salaanni hin ta'u. Sharxiin salaataa xaharaa. Bishaan xiqqaan gattaa'uun ta'u. Duuba gaawon egaa salaata gujan hukuminsaa wanni isarraa barbaachisu hoddu'u saniifuu amma jalan kutu. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال، maal je? من حافظ على هؤلاء الصلوات الخمس كن له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة، ومن لم يحافظ عليها لم تكن له نورا ولا نجاة ولا برهانا يوم القيامة، وكان مع فرعون وقارون وهامان في الدرك الأسفل من النار، كما في مسند أحمد. Aboo namni salaata eeggate, wudu'a bareedaadhaan istanjaa akka gaarii godhuudhaan, wudu akka gaarii wudu'achuun, janaabta akka gaarii firraa dhiquun, heeydii akka gaarii firraa dhiquun, dhiiga dhalaa akka gaarii firraa dhiquun qophaawanii Rabbiin qulqullii qulqullummaan dura dhaabbatan. Akkasi kan sagade guyyaa qiyaamaa ifa fuulaa tahaaf. Salaanni kuni raga qaba tahaafi, iimaana qabaa irratti ragaa tahaafi, ibiddarraa illee eewwalti tahaaf jechuudha. Salaanni bareedaan faatihaa gaarii qara'an, ruku'a bakkaan gayan, sujuuda bakkaan gayan, attahiyyaata bakkaan gayan, khushu'a Rabbi sodaataa sagadan guyyaa qiyaamaa كن له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة. Salaata akkasii Rabbi nu haa kennu. Ifa fuulaan tahanii, ifa iimaana, ragaa iimaanaa si taha. Salaanni kuni ibiddarraa eewwaltii sii tahaa waan laaftuudhaan. Ammoo hoo danta dhabaan irraan naaneen ka if dabarsu ifa fuulaatiis hin qabu, iimaanaas ragaan bahuufi ibiddarraa illee in eewalu. Fir'aawnaa hamaa sun, Haamaan hamaa san, Qaaruun hamaa sanii wajjin ibidda keessa tahaa jee jechuudha. Ibiddi namni salaata hin saganne itti gubatuu fi ka Fir'awna itti gubatuu tokko laal. Fir'awna namichi ja'an kuni nama Rabbal Aalamiinaan jibbe. Ka gaafa duree Rabbummaa himate. Ana Rabbukumul A'laa ka je'e. Sanamoowwanii fi wanni ka jejje'ee tun na jala na booda eeggatti Rabbiin guddaan anaa kan je'e. Fahashara fanaadaa faqaala ana rabbukumul a'laa ummata wali qabe borcuma irratti bahe Rabbiin keessan ka gubbaa ana ka je'e. Namni salaata dhiisu nama sun wajjin gubataa. Qaaru Haamaan ka jedhaniis mislalee isaa jaarsa akkaa gara hin qabne tokko. Qaaruun ka jedhan kuniis Qaaruun ka jedhan ka duniyaan farshaansifte, ka Nabiyyallaahi Muusaan isaa fi horii isaa abaare, ka dachiin waliin gad liqimsite, ka ilaa amma dachii keessa gad deemu, kullii guyya'aa qadrii dhaabbata isaa gad deeme je'e. Yoggu inni dachii torban fixee tarraa jalaa qilee isiirra dhaabbate garrii qiyaamaa afuufu jiraatan. Kuni nama duniyaan farshaansifte. Ka nadooniiraa hisaabuu amantiillee dhabe. Ka Nabiyyallaahi Muusaan qissaa hodduu jira gaayii keessan kutu. Ka Nabiyyallaahi Muusaan nama kana yaa Rabbi narratti hin hambisin je'ee dachii irratti hin hambisin je'ee abaare. Isaas dachiin liqimsite horii isaatis yaa Rabbi faana geessi je'ee horiis wajji liqimsite. Ibidda namni sun itti gubatu ka ammaahuu qixaaxamaa jiru laal. Kullii guyyaa qadii dhaabbata isaa gad deemaa bar. Nama san wajji gubata namni salaata akkaa gara hin qabne sagadu. Ubayya ibn Khalaf janiin naggaadee hamtu goyluma kanaa bar inni waa fagoomi. Ubayy ibn Khalaf naggaadee Arabaati. Wahiifiin ammoo goyluma kana ja'a malee. Azaaba namni sun itti gubatu azaaba sanitti namni salaata dantaan goone if dabarsaa godhu sun wajjin gubataa wal'iyaadu billah. Salaata fannabiyyu alayhi salaatu wassalaam maal ja'a? Man salla salaata liwaqtihaa wa asbagha wuduu'ahaa wa rukuu'ahaa wa sujuudahaa wa khushuu'ahaa carajat ila samaa'i wa hiya baydaa'u mudi'atun taquul hafizaka Allah kamaa hafaztanii ومن صلاها لغير وقتها ولم يسبغ وضوءها ولا خشوعها ولا ركوعها عرجت إلى السماء وهي سوداء مظلمة تقول ضيعك الله كما ضيعتني حتى إذا بلغت حيث شاء الله لفت كما يلف صوب الخرق فيضرب بها وجهه وقالوا له هذا جزاؤك كما في الطبراني. Akka jee boo namni salaata gizeedhaan sagade irra caalaan dalaga'aa salaata gizeen sagaduu bar. Namni salaata gizee sagade wudu'aaf immoo ruku'a isaa tolche, ruku'a bakkaan ga'e, sujuuda bakkaan ga'e, keessa Rabbi sodaate. Allaheey! Salaanni tuni oggu inni irraa raawwate niin qeebalama jechaa deemti jedhe. Oggu deemtu afaan qabataatiimi dubbataa deemti jedhe. Hafizakallah kamaa hafaztanii jetti jedhe. Aboo Rabbi isin haa eegu, Rabbi isin haa tiysu, akka na tiysitanii gizee irra na gaggeeysitan isinis Rabbi isin haa tiysu jechaa deemti jedhe. Qeebalamti jechuudha. Salaanni bareedaan akkasii guyyaa qiyaamaa gu qeebalame wanni waajiba ta'e hundinuu akkuma salaataa sani. Ammoo namni dantaan goone Allah edoo if yaadannee bareedaadha. Isanjuma qajeellotti hin godhuu bar. Wuduuman beekuu bar. Keessaa'uu kabiiruma daranii bar. Dhaabbatu faatiyaan tolchuu bar. Ruku'a bakkaan hin gayuu bar. Sujuuda bakkaan hin gayuu bar. Keessa Rabbiin sodaatuu bar. Yoo fedhe achi eegaa bar. Yoo fedhe gamana eegaa bar. Yoo fedhe boodallee ni millataa bar. Ruku'a bareedaa, sujuuda bareedaa, attayyaata bareedaa, faatihaa bareedaa hin qabu. Dantaa takka hin qabu bar. Kunooti silaaniin ja'a. Kaniin ju'utu hin jirre kunnootii malee. Salaanni isaaniin qeebalama jee hogga ka'u waan akkaan fokkottu hamtuu takka tahaa deema jee. Yoggu deemu cal jeen deemu dubbataa deemanii abaaraa bar. Dayya'aka Allah kamaa dayya'atanii jedhan. Akkanaa dantaa dhabdee gizee irraa na baaftetti Rabbi talis si haa godhu, si haa balleessu, harkaan lafa si haa qabachiisu jedhaanii bar. Alla nama salaanni isaa abaaru, nama manni irraa gad ba'uu kun abaaru, nama huccuun inni uffatee deemu abaaru. Allah taariku salaat kanaa bar. Manni irraa gad ba'u ni abaara, nyaanni nyaatu ni abaara, huccuun uffatu ni abaarti, salaanni isaa kun ni abaaraa bar. Hattaa izaa balaga teessu shaa Allah bakka takkaa jira, bakka dalagaan itti gargar baatu. Yoggaaniifi gehe waan akkanaan qeeballu jaanii akka huccuu ciramtee carqa taate wali qabanii gujufarra darban, akkasi wali qabanii fuula isaatiin dhawanii galata keeti jaaniinii. Saniifuu wanni niin dhaamu, jalaa gubbaa muree wanni niin dhaamu, salaanni daqiiqaa 5 hin dabru, yookaa'u shanii gadittuu ni sagadan. Tanaafuu salaata Rabbiin jaalatu. Gaaf tokko namni tokko ni sagadee bar. Abdallah ibn Mas'uud bira sagadee bar. Salaanni isaa akkaa garan qabuu bar. Edoo namaa sagadanii namni nuun fudhatuu bar. Faqaala Abdallah ibn Mas'uud akka jeen: Law maata haadha alaa haadhihi lhaal, akka jiru kanatti edoo du'e, maa sallaa salaata Muhammadin, salaata Muhammadin saganne jee jechuudha. Salaata amma an arku kana kakkanaa kanarra yoo du'e salaata Nabi Muhammadin saganne jee jechuudha. Maashaa Allah, Rabbi nu haa qajeelchu. صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأزواجه وذرياته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين، آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا رب ما هو خير لنا في أمر ديننا ودنيانا وأخرانا يا رب العالمين. اللهم ربنا نشكو إليك قسوة قلوبنا وكثرة ذنوبنا وطول آمالنا وفساد أعمالنا وتكاسلنا عن الطاعة وهجومنا على المخالفات، فنعم المشتكى إليه ربنا. بك ننتصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا، وإلى فضلك نتوكل في سرائنا فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا، وإليك ننتسب فلا تبعدنا، وبابك نقب فلا تطردنا، وإياك نسأل فلا تخيبنا. اللهم أسلم تضرعنا وآمن خوفنا وتقبل أعمالنا وأصلح أهوالنا واجعل بطاعتك اشتغالنا وإلى الخير آمالنا وحقق بالزيادة آمالنا واختم بالسعادة آجالنا. هذا ذلنا بين يديك وحالنا لا يخفى عليك. أمرتنا فتركنا ونهيتنا فركبنا ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا يا خير معمول وأكرم مسؤول. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين المهديين. إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أعلى وأفضل. أقم الصلاة.